miidiyaan cufamuun qabu. Soomalee tana laalame bakka dhuftee mana shaayitii fi miidiyaa dhaabbatti si'eele. Bakka dhuftee qubatte Soomaloonni kun miidiyaa fi mana shaayii gaddaaban Amaarinis akkasuma. Si'eele asii rakkoo isaanii dubbachuu eegalanii jechuudha. Memma rakkoo Oromooti moo rakkoo Amaaraa turre dafii addunyaa tanarra dhaga'an maaliif miidiyaadha jechuudha. Faayidaa miidiyaati. Faayidaa miidiyaa beekan. Mee Amaarri laale aktiivistoota isaanii akkatti jajjabeessan viidiyoo isaanii laalanii fi Facebook irratti haa ta'u, TikTok irratti, YouTube irratti haa ta'u akka isaan itti wal jajjabeessan laala. Saniifuu miidiyaa gargaaruun laatu Oromoon rakkoon isii beektaa tokko hanga balleessituu biraan yaatu tokkichuma qabdu hanga balleessituu biraan yaatu si gala. Jaalammanaa fi atiis wal mari'annee gargaaruu qabna. Amma waan OMN irra dabruuniin fedha amma atiin feetu si gala. Garuu naafi ati jaala waan taaneef waan jaallisiin jiru dhageessee gargaaruu qabnaa jechuudha. OMN gargaarrachuu qabna. No matter what si gala. No matter what jaalannee jibbinee OMN gargaaruu qabnaa jechuudha. Lakkii OBN's miidiyaa Oromootii bara. OBN namaatu qawantii godhe malee silaa ifiifuu kana gargaaramuu qabu OBN bara uummata keessa jiru. Kan uummanni asii qalamu asii dhumu boqqolloo dabarsa gaafa sun xiqqoo bakka sanitti ilaalla. OBN's suugiddarra dabarsi beektaa. Ni heddummeessi silaa malee miidiyaa Oromooti rakkoon hin jiru. OBN jettamu faana afaan Oromoo jettamu maarree shawuu jettamu waan Oromooti waan Oromoo gargaaruun gartee waan dilas gartee rakkoo qabaatii miti. Amma eegaan hangana isiniin jee gartee gara sagantaan irra dhufee fittiin seenaa irra deebuudhaan assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh warroottan salaamtaa tanan jenne amantiin teessan isiniin hayyamne yooyyaa ilmaan Oromoo hundi keessanuu baga nagayaan dhuftan arra akkuma beekamu waan guyyaa lama dura iccitii ani isinii baase amma PP lafaan dhiitu jirti break news oduu simbirtuu jettee girgiriin tahaa jirti jechuu akkuma gartan kanagaa arra guyyaa sargiin PP beeku guyyaa lamaa fi sadii biroon kuttu amma booda kam godhan sanyii OBN itti qaceelchaniiti hoteela kaaniin OBN waa keessaa fuudhanii jaallan isaa arrabsiisanii ichi booda Shimallis Harkuu dhiisiiti. Tajaajiltuu Shimallisuu Harkuun taa'u jechuudha. So amma hanga oowwaa kana gartee oliin si deeman ol si fufuudhan ol si daddarbanii amma sanii jirtii PP'n biiziidha jechuudha. So har'a akkuma beekamu mata dureen kiyya sanyii naggasaa galuun PP fayyadamoo Oromoo fayyadaa jetti si gale. Isin eenyu fayyada jettame? Duroo sooni yaada hiyyattiin seenne komantii teessan ilaala eenyu fayyada sanyii naggasaa galuun PP fayyadamoo Oromoo fayyada. Mee hanga waatiin taltanis ilaalla. Si gale. So eenyu fayyadamee komantii sanna? Eenyu fayyada? Wow. Nasroo Jimmaa Abuubar Oromoo fayyada dhugaa keeti Oromoo fayyada Fandisha PP fayyada gariin PP fayyada garuu PP akkatti fayyadamtu fakkaattee Oromoo fayyada galuun isaa sigale Oromoo fi Woboo fayyada no matter what siifin imagine siifin Oromoo fayyada akkamijjiina gaafatu amma qabsoon kar tokko deebite garuu tursa uzan sanitti seenen yaa shanyi maalii fi warra dheengaddaa sitti diasporatti generaalummaa hirteefsan wal quba qabdammoo hay isaan dhiiftee galte rabbi sodaadhu bar ummata tokko jira kaasitti generaalummaa dhiyootanii reef mufattoota warra marroo wajji wal dhabe tokko kada bakkuma barcatti generaalummaa telefoonaan reef tokko jira. Okay generaalummaa ummata hirteefsan akkam goota ijoollee teenya fa'aa keessa jira. Anis gaayoo kara shanyii kanaan dubbiin dhuftee nan irraanfatinaa jeetiin itti dhaammadde yoo bargaafas gaafa inni generaalummaa hiru. Si galee? Akkuma beekamu sanyii naggasaa
akkuma irra deddeebi'amee isinii himamaa ture arraa miti kan gale obboleeyyan kiyya. Arra garuu bakka itti dhooysanii baasan. Gaafa intervuu kennu bishooftuu turee je'eetiin laayifuma xiyyatan irratti isinii hime. Ay waa irraanfachuu, ay waa irraanfachuu, ay waa irraanfachuu, waa irraanfachuu, waa irraanfachuu, waa irraanfachuu, waa irraanfachuu. Sanyiin arraa miti kan gale. Silaa namni gale tokko waraana saatiif annaawunsimentii kennaa jechuudha. Takkam jettu mootummaa wajji mari'achuu waan deemnu lolli dhaabbatee jira. Mootummaanis annaawunsi gootii jechuudha. Mari'achuu waan deemnuuf bakka waraanni jirurraa if duuba siqaa jetteeti bakki godhamtiifi jechuudha lola. Gaafa wayyaan eekam ture dursa lola dhaabuutu annaawunsi ta'e. Achii booda marii kutamee jechuudha. Achii booda waliigaltee irra gahamee jechuudha. Achii booda addunyaan baay'ata baafteeti gartee warra duraan gartee jireenya dhabe kana jiruutti godhuudhaaf warra qabeenya dhabee jira qabeenyatti godhuudhaaf addunyaan baay'ata ramaddee jechuudha. Addunyaa tamita waraana sanyii simatti. Addunyaa tamita waraana sanyiiti baay'ata qopheessite. Takkaa dhageessanii waraana lolli dhaabbate jedhanii Oromiyaa keessatti lola dhaabne jedhanii dura bar namni waliigaltee mallatteessuu dura sigale lola dhaabuu sigale ceasefire kan faranjiin jettuun san dhaabuudha beeksisa baasaa jechuudha. Kana tokkoon garre sigale. Sanifu anarraa miti kan maqaa sanyii isinii lakkaayu. You remember? Maqaan sanyii arra jaal sanyii, boru sanyii, iftaa sigale jaal sanyii, obbo sanyii, sanyii gantu arra xumurate. End of story. Garuu galtituun Oromoo fayyaddi moo PP fayyaddi? Wallahi billahi dibbatti Oromoon akka hiba qabdu arra naa galan. Oromoo fayyadama. Akkamitti nagaafadhu. Tokkoffaa biyya alaa biyyaan keessa jiru tana kaniin iccitii ijaan arku sikreetii iccitii natti himamtoozoon hin taane kaniin ijaan arku raayinsii haa jechuudha. Burjaajiin mufattoonni marrootti mufatan. Mufattoota warraan jee maqaatti baase kun sigale. Warri mufattoonni marrootti mufatan sigale arra xumura harkattee jiru. Oromoon adda qoodamtee biyya tana walgahii adda godhatti. Guruupii sanyii, guruupii marroo, guruupii daawwit, guruupii mitirqishoo jedhani. Wannummaan qabsoo teenya laamsheesse. Wannummaan mooraa Oromoo tasgabbii dhoorkate facaatii qabsoo Oromoo tanaa jechuudha. Amma kan ni gartan miidiyaa maarree miidiyaa mitirqishoo jedhanii laal cinaadhaan mootummaa faarsaa ta'e marroo kana diddiran numa gartan gaa miidiyaa Austraaliyaa jiru sanjii yuutuubara Kanaadaa maarree mitirqishoo Minisootaa tana jirtu jii cufti laal Oromoo tana sodaata malee marroo kana rigachuu jira sii galee. Maal abdateeti sanyii kana abdateeti jechuudha. Isaan sanyii jalaan abaa'oo ta'aniiti sanyii kana abdatanii marroo rigachuu jiranii jechuudha. Garuu dhugaan teesseetuma baati. Dhugaan teesseetuma baati. Burjaajiin Oromoo iddoo buusii baasii marroo sanyiin hoogganamtu jedhanii diyaaspooraa biyya alaa kanaa maallaqa Oromoo irraa gamaan coru xumura harkatee jechuudha. Oromoo fayyadaa jechuudha. Qabadhugaa. Oromoo fayyadaa jechuudha. Itti aansuudhaan woboo sanyiin hoogganamtu barammoo hoogganootuma hoggila jaalmarroo jaal sanyii jaal gullichaa jaalmar ijoollee tana walirra kaasuu fi barra beekaa namni tokko hoogganaa tokkuma qabaa bar waraanni tokko marro jaame warro sanyii jaame sanyii gullicha dheengee jaame gullicha dheengeetti dhumate. Malifi Shariha wal Madigo Mali Prime Minister itti ana Prime Minister President sadarkaa Mali vangoon addunyaa irratti kasi deemte
hoggana wabo marro dirriba eegate hoggana wabo marro dirriba jette maxxansitee dubbachuu tanneen tun gruupii inni ramadatee jechuu ta godinarra jirtu ta aanarra jirtu ta gartee naannoorra jirtu gruupii marro ramade isaan akkam godhan sigale hoggantoota keenya jalsanyii jalmarro jalmarree jara kana walitti qixxeessuuf oofanii jechuudha sigale jara aangoonu sadarkaan adda baaftee jirtu wal qixxeessuuf oofanii miidiyaa biyya alaa kana mee uumee inni dalagu calcaa dhageeffadhaa jara san hundaarra zeero ganaa waboo maarreen hoogganamtu sigale ganaa maarree waboo maarree miixiqqishoon hoogganamtu kajuu hin jiru jechuudha waboo marroo dirribaatiin hoogganamtu itti aanaan gullicha dheengee ta'e qofata jirtu. Game is over. Maal godha Oromoo fayyadaa jechuudha. Oromoo fayyadaa jechuudha. Ta wobotti as deebinu. Woboon imala kara Finfinnee nuun jechaa ture. Imala kara Finfinnee isa geessanii jee uummataa fi miseensonni gaafii itti kaasee jechuudha. Kanu dhorke sanyii laggasaatii jedhan amma gaaganaa eenyu isin dhorka walitti gabbaan tunoo maal fayyaddi Oromoo fayyaddi sigale Oromoo fayyaddi fayyiduma qofaan si lakkaa'u jira beekan kanaa booda gana imala gara Finfinnee abaluun nu dhorke imalli gara Finfinnee miitirkishoon nu dhorke maarree tarkaanfii nurra fudhate maarree adda nu qoodee wanni ja'amu arra awwaalamte jechuudha. Arra awwaalamte. Game is over. Siimeetiin jira bara. Sanyiin galuun PP caalaa Oromoo fayyadaa. Ilkeen ta bakka takka waajii jirtu waacinina jan ganaa ilkeen teenya ta biyya alaatis bakka takka deebiti mufattoonni ni ganaa waboo maarreen hoogganamtu maarree Oromoo iddutti waliigala miitirqishoota waboo wal dhageeffadha waan je'anii gartee Oromoo keessa shakkii oofaa turan san ni dhabanii jechuudha bara akkumaan faarsee bulaa fidee maqaa kenneefitti mufattoota yemmas maqaa kenneef warra marroo jecha mooraa dhiitee beekan sigale saniifuu laala shanyiin galuu waa hedduu saaxiltee tanaafuu eenyu fayyaddi nuti gartee warra faayidaa ummataa barbaadu warra milkii ummataa barbaadu warra milkiin ummataa gammachiiftu milkii paartii ozoon hin taane milkiin garee ozoon hin taane warra gartee sigale milkiin ummataa gammachiiftu kakka xiyyaa kakka keessanii kana fayyaddi jechuudha. Maaliif qabsoon Oromoo gartee xannacha isa keessatti isii keessa taa'ee isii kurkuraa ture sigale kan gartee quba waliin laachaa turan amma gartee warri gaaratti hafee nama qubatti laatuun qabu. Diyaaspooraan asii adda nama guuru nama sababeeffatee adda nama guuruun qabu jechuudha. Kanaa booda diyaaspooraan miseensa shanyii taatan boorsaa keessan qabadhaa gara Finfinnee. Xiqqoo booda hidhaanidha guuramtanii silaawuni beeytanii asheekka abbuta ajjira sagaleen isinii ta'a yaadina. Firii jaalmaarroo maarroo jeetiin ana sagalee isinii ta'a. Sigale. Xiqqoo booda uggii keessummaan tunii fi gartee dhiichisni kun xiqqoo qabbanaa'ee booda hidha guuramtan waan ta'eef asheekka abbutaanii jira dowwari abade. Oromoo taanaan shayxaana Oromootiifu Oromoo dhiisi shayxaana Oromootiifu anaa sagalee ta'a. Sigale. Na amanitan. Saniifuu sheekka abbutaanii jira waan ta'eef boorsaa keessa walii qabadhaati. Sigale ni arkitan gaafii. Sanyii taa'i jennee deddeemi. Si dura gubanne si dura garree wantis gubbaa suufa malee jalli bineensaa taa'i. Barmi intiqaalittiitu mucarra guddoodha darasticha kana as buttee beeytaa lip ogiiti mucaan duru laafatee kufee tana gaawanni na fuuteef jetteen sigale. Tana barbaada na fuuteemi jette. So tana barbaada deemtaami dagaati qobo. Imaamata san wanti gullicha dheengeessii qopheesse. Imaamata ifiifin maree deemu san yaa rabbii hiyya akkamiin ta'a jiraan. Laal namni piipitti harka kenna
adda piipitti harka hinnattu du'uutu irra jira. Laal sabakee bira salphatta piipii bira salphatta seenaa teetiin leebbata. Never ever piipii jechuun paartii galata qabduu miti. Paartii wasaha qushaashaan hoogganamtu siira. Ansi hibeeti gaafa amma duraan sitti iyyee ture. Wallahi yoo karaa harkatte maaliin je viidiyoo tiyyatan madura dabarte yoo karaa harkatte akkataatti biyya alaa baatee seenaa teetii fattu tanarratti hojjedhu malee jedhe. Piipittiin galiinii aboo leencolootaa faan leenconni Oromoo biyya alaa kanaa awliyatul siyaasiyya kan arabni jiru ka bineensa kana gale arreessa jiran. Hayyoonni si duraasi gorsa siin ta'u taayyee dandayaa akkasitti isin dura dhaabbate abadan je'ee paartii tanaa jecha halkanii guyyaa maatii isarraa kophaa bahe daggala keessa kophaa deemuu ture. Bineensi kun akkam godhe namichi bineensi waraabessi if malee naman beeyne kun isarra hutee ilmaan isaa akkam godhe. Wanni isin dura gorsa isiniin ta'u qabriin hiriyaa teessanii isiniin gorsitu. Qabriin hiriyaa teessanii isiniin gorsitu. Lammaa Magarsaa gaafa Jaawar hundi aangoo namicha kana dabarsuun qabdu jee asii lolee qiyaamaan taate. Nuti obboleessi waan akkanaa duran dhaabbatu jee namicha kana sadarkaa tanatti ol fide. Ka Oromoo irraa tasgabbeesse akka Oromoon gurra tokkoon bineensa wayyaaneen jaarratti kana dhageeffattu ha godhu. Jaawar Mahammadii fi Lammaa Magarsaa sun har'a eessa jira? Biyya dhaqee maatii isaa dubbisuu ni danda'a. Bineensa kanaan nyaata. Ani duriin si waywaadha. Anarrallee kabajaan sii qaba. Akka nama tokkotti waan si fakkaatu goote waan si mul'ataa goote sigalee waan si mul'ataa goote kabajaa guddoon sii qabaa jechuudha. Akka benefinniin sirratti ololeef wanniin harkadhu sirratti ololuu dhabeef wanniin dhabu takkan jirtu. An saba sagalee sabaa